Mootummaan Iiraan kan kaleessa utuu xiyyaaraan balali'anuu utuu ilaalanuu gaaratti bu'anii qadara Allah gaaratti bu'anii caccaban kun du'ani kuni kaleessa gaa mootummaa biyya bulchuu har'a immoo boolloo keessa kaleessa helikooftera mataa isaatiin deema har'a immoo namatu baatee boolla geesse. أمس حياة اليوم موت، أمس في البيت اليوم قبر. شوفوا الدنيا. Kaleessa gizee Filisxeenotaaf gammachuu, deeggartoota Filisxeeniif gammachuu, yeroo Israa'eliif gaddaa, yeroo deeggartoota Israa'eliif gaddaa. Kalee har'a gizee Israa'eliif gammachuu, deeggartoota Israa'elii gammachuu, deeggartoota Filisxeeniif musliimota addunyaarra jiranuuf gaddaa. شوف الدنيا. Agartee duniyaa hiisi shawwaddu, agartee isiinuun taphattu, agartee duniyatti mootummaa biyya bulchus bar nagaan ammuma gadi ba'ee xiyyaarri tabbatti bu'ee cabaanii bar. Mootummaa biyya bulchullee ati biyya bulchaata, ati wotaaddara qabda, ati hogganaa biyyaati, ati namas si sodaata. Bar ati waraana si ajjabee deema, nam tokko si tuquu hin dandeessu. Maafi wanta akkanaan jiru? Nama biyya bulchullee isa zollome, yoo nama zollomee jiraates, yoo khayrii dalagee jiraates, ati hogganaa biyyaatiin hin jiru fuutee kutte. Kaleessa bulcha mootummaa biyya bulchu har'a danaazaa isuma rakkattuu wajji isuma rakkattuun kafanamtuun kafanamee boolluma tiraazii isaa biyyoo boolla keessa ciise. شوف الدنيا، الدنيا، شوف شوف الدنيا. Kaleessa biyya bulchaa har'a gize kaleessa gizee Filisxeeniif gammachuu, har'a isa gaafa Israa'elii gadda, har'a immoo Israa'elii gammachuu, isaaf jaraaf gadda, Filisxeenotaaf gadda, nu hundaaf gadda jechuudha. Mootummaan Israa'el Iraan kuni dheengadda diroonii 150 ol kan al tokkotti Iraan Israa'elitti roobsee musliimoota hedduu gammachiise. Israa'eliin yeroo Filisxeenii rukutaa turte baay'inaan, yeroo Filisxeeniin daa'ima Filisxeen rukutaa turte, yeroo daa'imni Filisxeen ciccitaan lafeensiitiif ciccitaan foonii fooqa jijjiga jalaa funaanamtee qabbaramaa turte. Har'a gizee Iraaniin xiyyaara itti roobsitee diroonii itti roobsinaan xiqqoosii muslimni addunyaa gammadaa ture. Har'a immoo gizeenni helikooftera mataa isaatiin hogganaa biyyattiiti, hogganaa biyya Iraan itti aanaa isaatii wajjin yookaan immoo abbaa saandara biyya alaa jedhanii wajjiniin dhaqanii tabbatti bu'anii caccabanii achiin galle ma'a salaama fayyaa bahanii bashannanaa bahanii du'aan isaanii galee. Har'a waa tokko Iraaniin hogganuun hin jiru, argite, har'a biyya hogganuun hin jiru. شوف yaa nama zollomtu inni biyya bulchu, yaa warra godinaa, yaa warra aanaa, yaa warra isa guddaa bulchitanu, eeggadhaa, haqqii zaalimaa eeggadhaa, haqqii miskiinaa eeggadhaa, haqqii haadha keessan isii daftarattii isii birrii lamaan bitamtu durii sana footoo isii dana dhabe isinii maxxansuu dhee isii isinii bittee, kophee bitachuu dhiiftee, cuggaa isii bitachuu dhiiftee, isiniif bittee isin barsiiftee, har'a bulchaa godinaa haa ta'u, bulchaa federaalaa guddaa haa ta'u, addunyauma keessaa deebitanii haadha keessan zallamtanii boosiftanu. شوف hin jiru, dhufee fuudhee baa. Inni kun diroonii qaban jedhu, inni kun waraana qaban jedhu, inni kun biyya bulchaaran jedhu, inni kun makalaakiyaatti naanna'ee jira hin jiru. Keessumaa dhufee fuudhee baatu, mootodaritti naanna'ee jiru fuudhee baa kunoo. Yoo fedhe xiyyaara lafaan dha'an kunoo, yoo fedhe makiinaa bowwaan galaan, yoo fedhe immoo ciisee achitti tafa. Haakimii eessaa dhaqxus hin jiru, achii dhufnaan ni fuudhamta. Yaa warra aangoo qabdanu, eeggadhaa. شوف argaala mootummaan Iraan argite isaa misaa'iloota gurguddaa qabu, isa diroonii qabu, isa waraana addaa qabu kan har'a immoo kunoo ibiddaan gubatee xiyyaara isaatiin bar namni hin rukunne, ofumaa dhaqanii wayitti boonee of ajjeesan, ofumaaf du'anii argina قدر الله. Akka silaa warri nama yaa nama zollomtu, شوف duuti ammoo kana bakka mootummaa biyyaatiin beektuu duuti. Biyya bulchaatta, nama si sodaata, ati taankii qabda, xiyyaaraan nama rukuttaa hin jiru, fuutee siin kutti.